Haala malloo shaala malloo yaa Aboo. Maal? Way ajaa'ibatul quduraa. Maal eessa bulteedha? Maal? Qoy barnoota oolte moo mana dhiichisaa bulteedha? Asiin asumaan ciisu jiraami. Duuba maali ati haalaan malloo fi walleen ati wallistu tun? Ummaa maal taate har'a? Wayyaa rabbii kiyya si maganii. Si dhufanummaa. Haay tanummaan ati faarsistu nootan. Yoom? Haala kanaan gamcaan kiyya maraachuuf deema yaa booyi. Yoom? Maal? Ayyaan koomee deem sheeka ganda sanii sannaa yaame aanaa dhufu sheetichini. Sheekni hoo maaluuf barbaachisa? Quraana sitti haa qaru gaa du'aa sitti haa godhu. Sitti qaraaga. Atuma qaraa malee anatti hin qaroo. Ani wayin galgalaa fi ganama haala ammallee bareedduu qashtii siin fuudha maarree kana hunda wayin haasawa. Sii ha galgalaa ganama torbaa kana guutuu akkanumaan naan jirta. Ati kas sheekni si qaroo qabummaa. Maaliif irriiba nagayaan ciisuuf deemu isti itti goote gaa irriiba. Silaa inni itti ciise maal qabame? Akkasi. Awummaa. Ayyaa waan edanuu ga'e waraabeeti waan ati galgala haasawtu si dhageessa. Ammoo. Ee ati. Waanuma ati galgala haasawaa bultu kana edanuu waraabeetumaan si dhageessisa. Dhugaas na dhukkube umma. Yoom si dhukkube? Haay wallee jirta sirba jirta mina yoom si dhukkube? Yoomiin sirba? Silaa bara akka galgala gizee raftu sirbitu kanatti guyyaa sirbite bakka aartu jaaromte. Haa bakka sheekummaan sana haa dhufu bakka mee fiin laalaa irra haa dhufu. Haa dhufee quraana si qara haala kanaan ni maraattaa miti. Fiddee way mee seenaayyee yaa sheeka. Sheekh Muttalib qabdaa. Aboo wallaahi mucaan kiyya lakkafameen isaa yaaboo. Sheekh Akkam? akkam Fayyaadha. nagaame Nagee. yaaboo baga dhuftee gaa. Uumaa. Uumaa mee mee makaddaa naaf fidi meesi. Kai makaddaa fidiif. Guddaa burjini isaa. Burjini isaa guddaa. Kanaan jaamiuno. Galgala Akkumaan bar- akkanumatti haasawaa bulaa bar. Alarraa akkumaan ol seenetti Haa. wayin na qabe laata. Hayyee. Narra jabaachuu isaanii arkeetiin Haa. kanaan adda qabuudhaaf. Ifinuma fayyaame. Numa fayya uumaa rakkoo hin jirtu. Mee kanaas girgiraas kanaa fida. Fidi mee girgiraas deemiti yaa bareedduti yaa. Bo. Jimaallee hun olaa sii bitta duru bicoo Abshir. sadaa bar. Libaana taasitti naqif yaa. Maal kun? Maal? Yaa boomi itti naqi yaa sheekha sii qabu. Asiki. Koo asiki haateen darariin kottu. Na dararee. Gurbaan kee kun mata jabaata. Waan mataa jabaatuuf jarri isarra jiru jara jajjaba. Hayyee. Saniifuu ani wanni hin barbaadu. Kana laal korbeessanii barbaadda korbeessa gartee buburrees ni fiddan. Hayyee. Irraa qaleetiin Haa. jaraaf kan Isaanumaan nyaata. isaanumaan nyaata isinii. Sadaqaan goonu jechuudha. Sadaqaan gootaan anaaf fuudhee deemaan san Ahaa manuma keetti qaltaa. mana kiyyattiin qalee fuudhee nyaachisa jara kiyya. Hayyee. Takka tana Takka hayyee ta biraa. talamadaa mucaa kana keessatti jinniinsaa intalattis dabartee jirti obboleettittu. Allahu Jabdu. Akbar. Sitti ee. Isittis dabartee. Guddoon isirra jirti. Waan akkamiin ta'a. Duba maaltu Ni bana qabdi. yaa sheekha. Dura kanaan isirraa baasee kana fayyisa amma. Hayyee mee akka gootu godhe hayaa boo. Bo. Qalaasa takka fidii kottu ati. Deem itti fidi mee yaa boo wayii. Maal? Maal sheekha? Maal itti naqi mee yaa sheekha. Laal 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 akkatti laal laal laal. Maal sheekh? Gaggabaa bara. Daa daa. Ah. Hono laal. Bakka. Harafu xiqqoo dhiisi dhiisi. Xiqqasho harafu. Ibiddaa waan nurraa garagalcha. Yaa Itti boo dhisi. gurbaan kiyya kun akka Itti dhisi. baarzaa fi dheeraadha mee miila isaa. Wayii gaggaba humna. Hono laal. Haajaan taatee jirti. Dawiin naa. Dhiisi taa'i. Haasawaan barbaachisu laal. Laal. Isa haasa'u jira bara Diriirsi, diriirsi, akkanumatti fi haasa'u laa. Diriirsi. Amma Kunoo maal? Raajjeessa. Raajjeessa bareedduuti. amma muda kana dhuginaan ni fayyannii. Bareedduuti raajjeessa. Kun jechuun amma mucaan akka olii ittiin deebine ta'a manaama sanitti hin deebi'u. Manaamumaa silaa. Bareedduu. Manaamaan intala manaamaan usee haasa'u. Akkana haasawaa birlaa. Amma immoo danaa sa'u. Dee bareedduu tiyya. Hin haasa'u. Mee bishaan hin qabdani bishaan fidaame. Bishaan fidimee. Fida. Kana deebisaa sanaa beekaafi. Bareedduu tiyya du'e. Arraan du'e kun. Bishaan itti naqi xiqqoo. Waaqa. Laal. Kottu kottu kottu. Laal. Oh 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 oh. Dhugi. Bakka khalaas. Amma kun uli. Bismillahirrahmanirrahim. Bo. Nalaal. Akkam. Nage. Adeeraan siitaa. Reefuu dhuftee. Reefu kan hin dhufe waan biraati. Amma dhagaye. Maal nagaya mi'ati? Fayya moo fayyaa miti? Fayyaa qabdaami? Fayyaa fayyaa. Kun ola. Kun ammoo kuma rakkoon qabu. Kun amma immoo ittiin deebi'u. Oo yaa sheekha yaaboo. Amma kaa takka hafe. Tamichiyyoo tanaa jabdu. Laal amma mana kana keessa obboleeyyanii booda isa deebite ammas dubbiin tun. Hayyee duba maaltu mala yaa sheekha? Tamichiyyoo tana laallaa mire. Ee tamichooti sirraa laalimee. Irraa laallaa kuni korbeessaa laal adii fi buburree diimaa. Kanarratti korbeessi ala jira hawwi. Bakka sani korbeessa korbeessaan irraa qallaan dubbiin isaa raawwatte. Haa deemee korbeessa san qabii fi deemee amma micoodhaan Akkasii godhu deem. Deem korbeessa fideeti. Irraan darba. Lakkiin duraan darbiin alaa irraa darbaati. Mana isaa darbaa deem isaa akka godhu. Asumaan fida. Asumaan fidi ilaal. Amma tani siin jee. Ati as taa'i ijatti dura taa'ime. Ana. Ati asiin taa'e. Koo miciyyoo asik. Asik miyaa bareedduuti yaaboo. Miciyyoo tun. Eessumaa nu seensa. Miciyyoo tana miciyyoo tana jinni akkamii qabatanii beektaa? Ayyee. Jinni laal jinni Turkii keessa. Dahaba fadhan amma isaan. Filimuma Turkii laalti misiin hojjayyuu. Laal tanaan jaamii isiin amma dahaba fadhan isaan. Dahaba guddaa kararra kana karate. Hayyee. Kana fadhan. Isaanumaaf kan taa Turkii dheeytee. Laa ni dhufan isaan gizee bu'an ro'aanii dhaban. Ee ro'aanii ni buuti yeroo san miciyyoo tana wanni dhaqqabaa dahaba yoo qabaatte ati. Hayyee. Dahaba qabaattu dahaba irraa kan. Tasii achirra fayyitee eegi amma miciyyuma tee tana laal gizeen tuquun laal eegi laal. Wanta tiyya tana ni gartaami yoon namarratti hunda naqe eegi laal asuma kufti laal. Laal laal kaa dalagaa teenya gartee. Duba tana akkamiin godhe yaa dhiiroo. Tana dahaba yoo. Duba akkamiin maaliin godhe duba. Amma laal kaa gartee moo akkam? Isii tana ammaan tana akkuma raftuttiin siidhi isa yoo kafaluu baatte. Dahaba fadhanii dahaba guddaa fadhanii. Niin fida dahabaa miti waanuma feetee niin fida. Fidi. Korbeessi kana. Korbeessi kana. Kanuma laal kanan mul'ate laal. Isaaniin kottu. Isaanuu kana himatanii kottu kottu kottu. Hayi. Usaa isin. Inni isa kanatti haa dibatu xiqqoo laal laal. Laal akka dhugu laal. Dhugu jira bal laal. Huna laal. Bee bakka keessa. Bee. Achi naa hidhe kana. Hidhii fayyaa achitti. Kana naa hidhe achitti kana fuudheetiin deema. Bakka kaas. Tanaaf amma si galee. Tana dahaba barbaaddi dahaba kaa. Dahaba miti waanuma feetee horiin fidaati amma mee mijoo tana akka gootu godhu dawaatti kan kaasimee lafa. Ayyee kaa isiin dhuma rakkoon qabdu dawaan tun amma beeytee hundaafuu dalaydi laal. Ayyee. An amma maallaqaa osoo hin ta'in isin hin gaafanne jaraaf dahaba barbaadan jeemire dahabuma san naa kennuuf natti yoo taphattan ta'e mana guutuu isinumaan maraachaa. Wayyaa bootaa akkanan jeni yaa sheekh. Ee liqitti hin dalaguu kaan. Torbaanuma takka ayyee sheekh. Liqitti hin dalaguu jabal. Torbaanuma takka hin dachii tana cinaa mureetiin gurguree dahaba san bitee si fida guddaa jetteemi. Hanga torbaan takka anaa isinirraa jara dhorka. Ee nurraa qabi torbaanuma takka naa kanne. Jara isinirraa hin dhorka. Ayyaa. Matonno. Akkanuma ufuunfachiifnaa nu faatinaan. Inni obaasu. Yoon obaase na duraa fayyiteetii booda torbaan takka inni anfattu kun olaan. Kai kai. Itti muunqanni tura. Laa baqa. Eenyu? Na beektaa? Ati nama kaa. Namaami? Akkas laal kun olaan. Fayyitee jirti biyyoonte. Reefu giseen dhufe nagartee ati? Sinagar. Laal. Keessa jiranii jeban. Amma isin fayyite torbaan tokko. Jaras keessa jira jarri waan himatanii jiranii. Waan isaan barbaadan illee. Sigale? Mee bishaan fidi. Miciyoon ta'e ammaan booda bakka fayya qabdi laakiin anatti hin taphatina yoo naa kan nu baattan dahaba san jarri ni eeggataan jarri halkan rabbii akkana na bulchan qaaxiraa. Hayyee. Guyyaa 40 irra fulalan. Sigale? Guyyaa 40 guutuu irra fu. Bakka kun fayya jira boo. Gadhiisi gaa fuula gadhiisi. Fayya jira hullaan. Amman booda uumaa takka sirraan ta'uu ilmootte. Ummaa ciisu. Ciisi yaa rabbi firra. Ciise ati waan taane. Amma haa. Qami ayyee sheekha buna si haa danfisani. Hojjaa buna maal si haa danfisan? Yoo qabaattan as kana yoo qabaannes homaa rakkoon hin jirtu. As kanniif mee ayyaantu tiya keemiyaatummaa nuuf fidiif yaaba. Bakka. Duba sheekha akkan jee. Olii nagayaan Amma jiraattanii. torbaanuma takka na afadhuuti. Dachii tanatti ilaaleeti gurguree si hanna. Homaa rakkoon qabdu torbaan Sii tokko. bita daaba san. Torbaan tokko siif hin qabama. Eh. Torbaan takka bira dabarsitee immoo Ah. naan hin boo'in. Hin dabarsu. Naan hin boo'in. Hin dabarsu hin dabarsu. Akka isin sadeen waliin agarreen isin godha laal. Wal duubaa fi wal dura deemtan laal. Namni bishaan isin obaasu hin jiru beeki. Waa'ee waan kana nama namumaatu akkana nama godha sheekha. Kuni maal irraa dhufani beektaa? Waa'ee waan irraa dhufu neema. Waan dura boo ayyooleen teenya akaakoon faan qaban irraa. Isaaniitu isaanii warasee kismidaal faa muranii waan adda addaa sheeka yaamanii waan buna godhanii bakka waan akkanaat faa waan kanarraa nama dhufa. Alamallo boona alamallo. Deebite haa sheekha. Idris. Bareeda. Amma yoo kana fidute laal amma naa ibaaf dhageeffadhu. Askoofata jaalallo. Alamallo. Abo Sheekharee fuutii miti. usii taa'e ammaan booda Mee ummanti? ummaan ta'e kunooti dhageeffadhu Maal taate? dhageeffadhu dhageeffadhu du'aa kiyya balleessin na dura. Usii taa'e rafeeti usii taa'e. Faashinaa akkamiitiin deema kun? Korbeessin qalamne tanaaf akkana godhachuu jirta korbeessi gisee qalame booda adaba qabda taa'i Ariifummaa akkanaa kana dhiisi. taa'i ciisi taa'i Gabbee. kai ciisi taa'i hin jee Wanni akkanaa hin jiru gabbee. Jinni keessa jirtu akkana godha sheekha osii qabne ati firraa dhiisiti. taa'i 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 hanga korbeessi fuudhamee deemuuti Gizee deeme booda ni fayyani. ni fayyan tunummaa jarri sii ilaal daaba fadha laal daaba daaba guddaa hindii san gartee mire san fadhan daaba san Bal'aa san sanuu. bal'aa san barbaadanii Mee isaanummaan haa fayyani daabaa miti waanuma fadhee waa ta'uti. atuu si jirti bar Anaas moo. atuu si jirti mataa keetiifuu Wayyaa rabbii. laal ani yoon dandeettii tiyyaa mana kana keessa taa'ee jechuu isin sadeenuu isin raffisuu hin danda'a. Akkam gootee mee natti? Isin maal raffisa haa? Mee amma isin sadeenuu isin raffisee isin kaasuu idda takka A'aa lakkii natti nu raffisin. akkasii jiru beekeetis. Natti hin jiruti na dhagee sheekha mee isaanummaan haa fayyani tatiyyaa tanatti deebina. Isaan ni fayyanna kunoo micoon amma fayyaa qabdi yaar. Ee fayyaa qabane. Micoon fayyaa qabdi waa takka. Fayyaa qabdaa micoo? Fayyaa qabdi. Kun dhiisi beekaati akkana gogodhataa miciyyoo yoo fiddaniifis numa fayyanni. Amma micoo jaalataa inni. Miciyyoo san jaalataa miciyyoo inni Jaalala dubbatu. akkana isa godhe. Eegaa jaalala akkana isa godhu jira. Sheekha tanaan natti hin dhufin ni qaanfadha sheekha. Waan akkanaa ni qaanfadha sheekha. Intaluma sanuu zaayiraan siif hin yoo feetes. Ummaa waan jiru keessa. Yoo jaalala taate maaliif hin Eegaa. dhaabaa olaa addii kana? Kottu. Dirruma ba'ee ni matu. Intala siif hin. Intala siif hin intala barbaadaa fidaaf. Kami meetaa jaalatte sarati? Alamallo. Haalaan malloo jaa. Haalaan malloon sirbama maal? Sirbama ta'e sumarraa hin dhageereefu. Haalaan malloo. Haalaan malloo gisee jooyisumaa jechuu Micoo ture. diimtuu bareedduu lagaa afaan galte. Barbaada yaa maamee micoo san Fayyamee haa fayyuuti. Eega fayyee booda fuusisna akkam jette? Qalloo ni taati. qalloo gabaabduu Bakka taatee jirti harkee baranis. harkitee Diimtuu qalloo bakka sheekaniin fayya yoo san fidde. isin san Kinni ni qaanfadhe sheekha. usmee garagaleeti. Ta inni baanu jaraa bara. Jara. Waan addunyaa irra jiraatu. Eegaa jara baanaan jara amma jara kanaan islaanumaan buusaa si galee laal. Lakki dhiisi asitti hin buusiniiti. Ni xiqqeesho xiqqeesho laal laal laal. Yoo bu'anii asitti didan hin beeku Dhiisi dhiisi dhiisi. Laal amma ni laal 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 laal. Laal eegi laal laal eegi laal. Yaaboo dhugaa sitti hin ta'in. Miciyyoon maal jetti ni beektaa? Miciyyoon inni kun qalbiin isaa sodaa akka qabu garsiisti. Hedduu dhalaa karaa deemtu tana ija baaseen laalaa Fayyee. si galee laala ka'eet. Dhalaa tana hedduu ijaan laalee laaleeti guyyaa laalaa olee galgala gizee rafee gaatti deebiti. Kun rakkoo Waanuma isaati. guyyaatti olee jechuudha. Waanuma guyyaatti olee galgala Galgala garsiisti. haasa. Amma dhalaan akkaan deemuun laalu hunda Duboo jaaladhee hin jira. Hunda naaf iddanii Si finnaa us. Ati yoo waan takka si fayyisne gaammaan booda qullubbii hudduu si kaa'u laal. Adabadhu. Dawaa biraatiin qaba laal ammas kasi oowwisu beek. Niin fayyi. Osoo san hin godhin. Bakka adabadhu ta'i. Hanguma. Foorillee bar dur irrumaa herrige. Kuni nama dheeraami hudduu foorii miti. Hudduu qullubbii kaayatee deemuu qaba guyyaa guutuu. Nama dheeraa akkanaa kana. Ambaan booda yoo kasi daru taate qullubbuma hudduu kaaya adeemaa ni oolu. Ni barata. Sheekh akkana hin jee. Wayi duba nama guddaa kan akkamitti mee hudduu ol qabeetti kaayaa sheekh. Inni haafi kaayu yoo fayyaa feete qullubbii hudduu kaayadhu deemi magaalaa keessa dhalaa sin laalu garagalee. Ifi yaadatami haa gubatu. Ammas qullubbiin du'aadha budaafis. Budaafis du'a. Du'aadha. Eegaa yoo nyaatte sirraa jooytimi. Saniif hudduu suuqadhu deemi. Haya. Namni natti hin dhiyaatu gaa. Dhalaan faana dheessitu. Hudduu keessa kaayattee qolloftee deemtan. Gowwa. Aboo nama dheeraa dhali jennaan numa dhalte kana eessaa fidde ammatu nama laal likkiidha tun ammoo eessaa fidde dheeraa kanaati. Anuu na wallaaltistee yaaboo abbaan illee waa dheeraa miti ani illee waa dheertu miti. Inni kun eenyu been beeku wallee ollaa sani bahuun dhabu malee. Namoota akkanaan biyya teenya keessa jiranii bar kuni bar jinniin isaa ammaas jinnii isaan ni beektaa? Jinniin Aljeeriyaati gurguddoo dhedheeraa. Dhedheeraa akkuma isaanii. Akkuma isaaniiti. Uno la. Maaltu naan jee? Tiriqa kanarraa dhaamsa. Dhaamsa tiriqa. Ayyee. Sheekha. Oh. Seennu. Hin fixne. Yaa Rabbi. Ammoo. Xiqqoo naa fadha xiqqoo. Intaan hin deemu jira mana kanarraa ofirraa Seen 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 sheekh. Haa. Sheekha. Maal godhe jirta? Us fayyisee kunoo miciyoo kaate bar kaate miciyoon. Fayyisee maali? Fayyaa akkami tun kai sheekha. Sheekha maali miti? Sheekha mantaloola. Bayi mana kana. Tiri kanaamsanii sheekummaa akkamtu jira? Sheekha. Us us ba. Sheekummaa akkamtu jira? Kanaan nama gaggabsa. Atuu gaggabe. Atuu gaggabe. Sheekhi inni nu gaggabe. Kanaan nama gaggabsa balaa. Inni nu shee jinni. Eenyu isaa kaasu gaarra nuti. Ittiin goonu dawaa. Kottu. Hai. Kottu as intalati. Ani fi wayii maas godhe? Kana nama naqeeti dawaa. Sheekhaan itti ta'a amma. Sheekhaan itti ta'anu. Itti hin kaasin kana nama kanneen nama kaasa. Itti hin kannin akka namatti haa taa'u. Deem boolisa naaf. Kana kaasaadha mii san gaggabsaadha. San gaggabsaa kun kaasaadhe. Malaa galeef. Hai. Malaa galeef. Har'a eenyu isaa shorreessi yookiin rooba kana keessa gabbaas. Shorreessinee gabbaasnu rooba kana keessatti. Qabi miila qabnu. Baatii shanii baa gaggabnu. Shorreessa. Baatii shanii baa gaggabnu. Asumarraa nurraa gadaa booka. Fedhu akkanatti illee aduu maaltu nuun kennuti. Bakka shorreessee. Miila qabnee shorreessinaa dhaabbu gabbaasna. Hai. Qoyi jimaa isaa kanaa sanaan nyaata akkoo isaatii raayimu. Olumaan fuudhee gabbaasaa. Olin fuudhiniinis. Miila qabnee shorreessina maaltu siin gaadhati mudhiif hin cabsini. Ayyee. Si hojii qabu? Akkas goggodhummaa. Ulaa irraa bani, ulaa irraa bani bareedduuti, ulaa bani irraa. Asiin ni ulfaata, sheekichi nyaatee jira. Eenyu miila sii qaba dhaabbu obboleettii teetii yaama. Qabiif mee? Qabi.